Taphoota madaallii ga'umsaa liigonni gurguddoon Awurooppaa jalqabuudhaaf amma torbee hin caalu. Kanaaf gulaallii geggeessaa jiru. Kilaboonni qophii gannaas taasisanii gara xumuraatti fidaa jiru. Kilaboonni xumuran jiru. Arsenaal fa'aa kaleessa Atleetik Biilbaa waliin taphatanii Arsenaal galchii 3-0dhaan injifateeti jira. Peenaalitiidhaanis injifateeti jira. Emirates Cup waancaa jedhamudha kaleessa kan fudhate Arsenaal gaa. Sanaan ala Evertonii fi Roomaan taphatanii Roomaan goolii 1-0dhaan, Manchester United fi Fiorentinaan taphatanii goolii 1 qixa xumuranii peenaalitiidhaan Manchester injifatee jira. Leeds fi AC Milan goolii 1 qixaan xumuranii jiru. Newcastle dirree fi deeggartoota isaa fuulduratti Atletico Madridiin goolii 2-0dhaan mo'amee jira. Real Sociedad fi Bournemouth goolii malee xumuranii, Naappoolii fi Jeeroonaan taphni taasisan Naappooliin 3-2n injifatee jira. Akkasuma Maarseen goolii 3-1n Aston Villa, Manchester Cityin goolii 3-0dhaan Palermo injifateeti jira. Mee tapha Arsenaalii fi Atleetik Bilbao haa laallu. Maaliif? Yookooreej goolii jalqabaa isaa galchee jira. Yookooreej eegamaa ture. Taphataan kun egaa dhaabbiin qaama isaallee baay'ee sodaachisaa, akka Haalaanditti taphataa laallamuudha. Qaamni isaa qaamaan jabaa kan ta'e, dheerinni isaallee taphattoota sarara fuuldura irratti egaa kaastu yeroo baay'ee amma goolii galchuudhaaf tokko saffisni, ciminni qaama kee, dheerinni dhaabbii qaama kee baay'ee murteessaa. Amma Zlatan Ibrahimovic yeroo baay'ee goolii galchuu irratti wanti na rakkisne haala dhaabbii kiyyaa fi cimina kiyyaa jedha. Dhuguma immoo Zlatan gaafa kaastu gaa taphataan kun egaa taphataa cimaa goolii galchuudhaaf hin rakkannedha. Taphataa akka sanaa qaamaanis yoo ilaaltu taphataa jabaa ta'uusaa argineeti jirra. Yookooreej kaleessa goolii jalqabaa galchee jira. Deeggartoonni kilabichaa taphoota lamaan dabarsiniin, taphoota lamaan Tottenham, tapha Tottenham irratti daqiiqaa muraasa taphatee jira. Tapha Newcastle irratti akkasuma taphatee ga'umsi inni mul'ise deeggartoota kilabichaa amma ta'e rifachiisee jira. Garuu Deeggartoota kilabichaa osoo hin taane morkattoota warra Arsenaaltu akka itti xinnoo ishee akka gammadan, taphataan kun ga'umsa akka eegdanii miti waan jedhu sana deemaatii ture. Kaleessa garuu goolii galchee jira. Akkaataa itti beeknu Sporting Lisbon keessatti akkaataan gammachuu isaa itti ibsatu harka isaa walitti diruudhaan afaan isaa irra kaawwateeti kaleessa illee gammachuu kana kan ibsate. So taphataan kun kaleessa goolii galchuun isaa deeggartoota kilabichaatiif hamilee ni ta'a. Isaafis hamilee ni ta'a baay'ee. Isaan qofa osoo hin taane kaleessa sochiiwwan inni taphaa taasise, kubbaawwan inni dabarse harki 89 kaleessa kubbaawwan inni tuqaa ture milkaa'aadha kan inni ture. Sarara peenaalitii keessatti illee kubbaawwan tuquudhaan fooyyee ture kaleessa Viiktoor Yookareesh. Kun tariiti amma marsaa sadaffaa irratti yookaan immoo yaalii sadaffaa irratti gara hojii isaatti dhufaa jiraachuusaa kan itti agarsiisedha tapha kaleessaa kanaani. Akkuma tuu kaaftee taphataa saffisa qabudha. Haalaan dirraa'u sochiiwwan adda isa taasisan keessa kubbaa qabatee too gara fuulduraatti gangalchee deemuu danda'a taphatichi kun. Aarsenaalii fi boqonnaa kenna jettee eeguu dandeessa. Dursee Pirimeer Liigiin Ingilaandi guyyoota har'arraa guyyoota 5 qofatu hafa. Eegaluudhaan booda goolii galchuun isaa kaleessa gaa haalli isaan ittiin injifatanii, Kai Havertz goolii galcheera, Bukaayoo Saakaan goolii galcheera. Kanaaf Aarsenaal kaleessa peenaalitiidhaanis taphaanis injifatee imala bara dorgommii kanatti yaaliiwwan tattaasisan keessaa kan madaallii ga'umsaa kun isan tokkodha. Amma haala ittiin Yookareesh ittiin fayyadamuu danda'an, Bukaayoo Saakaffaan karaa qarqara lamaaniitiin akkamiin taphattoota kana waliin qindeessan irratti hojiiwwan yaalaa jiran Mikeel Arteetaan isa kanaan kaleessa waa wayii waan argatan jedhee kan kaasa kaleessa Atileetik Bilbaa'oo irratti. Keessattuu egaa beekna miidiyaalee Ingilaand kana baay'ee. Amma taphataan kun taphoota lamaan dabarsine kanaan ga'umsa inni mul'iseen egaa qeeqni isaanii, qeeqni miidiyaalee Ingilaand taphataa tokko balleessuus danda'a, guddisuus yookiin baasuus danda'a, cimsuus danda'a. So taphataan akkaan eegame kun baay'ee Arsenaal deeggartoota hedduu qaba. Even ministeerri muummee biyyattiitu deeggaraa Arsenaal akka ta'edha kan Ingilaand kan himamu. So jijjiirraa Yookoreej irrattis yaada kennanii jiru kana dura. So jijjiirraan akkanatti eegamaa ture, soominaan eegamaa ture, baay'ee xiyyeeffannoo argate haasaa miidiyaalee, haasaa xiinxaltoota, haasaa namoota ispoortii kana keessa hin jirre illee ta'ee ture. Egaa xumurri isaa gaarii ta'uudhaaf taphataan kun goolii galchuu qaba jechuudha. Gara liigichaatti kan dhufe, gara Arsenaal kan dhufe, Arsenaal maali rakkinni isaa? Rakkina goolii galchuuti. Qorannoo dhiyeenya baheen immoo goolii galchuu qofa miti, carraa goolii uumuu irrattis rakkina akka qabudha kan himamu. Kana furuudhaaf taphattoonni akka Zubimendi jiru, Noorgaard fa'aa dhufanii jiru. Taphattoota muuxannoo qabanidha Pirimeer Liigii Ingilaand keessatti. So kilabni kun kaleessa injifachuun isaa tapha jalqabaa isaa Manchester United waliin qaba. Boodarra hin kaasna. Maal ta'uu danda'a kan jedhu, taphni kaleessa injifate kun hamilee ta'uufii danda'a. Adeemsa keessa immoo Yookoreejii fi taphattoonni kilabichaa biroo kilabichatti madaqaa jiran moo hin jiran kan jedhu tapha kaleessaa irratti waan nutti agarsiise na fakkaata. Hamma ta'e qindoominni akka dhufe, Arteettaan ganna kana tooftaa taphaa kana dura hin fayyadamne hedduu yaalaa akka turanidha. Bara haaraa kanaaf waan addaa qabatanii dhufuudhaaf karoora akka qabanidha kan dhageenye. Amma garuu gara tooftaa taphaa isaaniitti deebi'uudhaan bara dorgommii jalqabuuf jedhu kana dursanii garee isaanii sirrii sana argachuudhaaf kaleessa waan xinnoo fiixa yookiin immoo jalqabbii isaanii argine na fakkaate. Kaleessa caalmaa taphaa fudhateeti Arsenaal kan taphate, peenaalitis kan laalu yoo ta'e egaa injifateeti jira. Deeggartoota Arsenaaliif jalqabbiin barichaa gaarii akka ta'u asumaatti tilmaamuun nama rakkisu, garuu Maanchesteris haala amma deemaa jiru kanaan egaa qindoominni isaa maal akka fakkaatu guutumatti mul'isuu baatus, kan Arsenaalis guutumatti mul'isee jira jennee kaasuu hin dandeenyu. Adeemsa keessa wantoonni sirratan hedduun jiraachuu danda'u. Garaagarummaan Arsenaal fi Maanchester booda kaasnus bal'inaan, Arsenaal garee qindaa'aa irratti taphattoota muraasa fidate. Maanchester ammoo garee guutuu isaa bifa haaraadhaan qindeessaa garee jirudha. So kun garaagarummaa guddaa na fakkaatan gama kooti. Tariitii amma garee fuulduraa qofa irratti xiyyeeffate Maanchester United. Arsenaal yoo kaafte duubarraa kaasee hanga fuulduraatti sarara gidduutti fideera, sarara ittisaati irratti taphattoota fideera. Inumaayyuu hirmaannaa jijjiirraa garee guutuu taphattoota fidate kana kan ilaaltu yoo ta'e. Bakka amma bakka fide kanatti hanqina qabaa Arsenaal hin qabu ture bar. Amma yoo fuuldura ta'e bakka yoo koreessan ta'e malee. Gidduu irrattis Jorginoon baheera. Osoo immoo Odegaard miidhamee bara darbe immoo Arsenaal baroottan darban yeroo waggoottan lamaan Maanchester Siitiin waliin waancadhaaf morkatanittis, yeroo dursummaadhaaf waancadhaaf dhiyaatee dursaa turetti Odegaard miidhamee waancaa dhabe. Sanaa booda Saakaan gaafa miidhamus Arsenaal rakkoon akkasii isa mudate ture. Amma iddoowwan kana kanarratti taphattoota fidateera, filannoo baay'ifate. Filannoo. Arsenaal. Filannoo baay'ifate. Bakka Bukaayoo Saakaa taphachuu danda'a. Kanaaf Bukaayoo Saakaa irratti dhiibbaan tanaan dura osoo inni miidhame maal ta'a jedhu irraa hir'ateera jechuudha Arsenaaliin. Gama biraatiin Gabriel Maartineeliin jira, Trossard jira. Akkasuma immoo taphattoonni dargaggoonni ba'an kan akka Nwaaneerii fi Lewis Skelly illeen iddoowwan gara garaa taphachuudhaaf kan Arsenaaliif danda'anii sarara ittisaa irratti, akkasuma immoo Mosquera filateera. Innis immoo sarara ittisaa gidduuti irratti, qarqara irrattis bahee taphataa danda'udha waan ta'eef, Zuubameendiin taphataan kun hanga sarara gidduutii ka'ee goolii galchuuti taphataa amala akkasii qabudha. Jijjiirama wayii Arsenaal keessatti fida kan jedhaman keessa isa kana isa tokkodha. Xiyyeeffannoon Arsenaal bara kana Yookaree sarara fuulduraa irratti fidate, qarqara lamaaniin kubbaan isaanii daran akka saffisu taphattoota immoo saffisa qaban fidachuun isaanii hojiiwwan inumaayyuu gaafa gara fagoodhaa turan, Eeshiyaa, Siingaaporii fi Hong Kong gaafa turan, yaaliiwwan Mikeel Arteetan ittiin milkaa'ee dhufe isa kanaaf Pirimeer Liigii irrattis qabatamaan hojiirra oolche jedhamee ittiin tilmaamame keessaa tooftaa taphaa bara darbeera. Amma shakkii turre, shakkiin keenya maal ture? Maartineelii, Maaduukee fi Haavars qarqara sarara tokkorra taphachuu isaaniitiin kan fayyadama kan jedhus gaaffii tureemi. Kaleessa garuu jalqabarraa Maartineelii fayyadaman milkaanii jiru. San booda jijjiirraa taasisaniinis boqonnaa deebii Haavars haala sanaan waan gaarii mul'isee jira. So tooftaa taphaa isaanii waan barbaadan san waan argataa jirudha kan fakkaatu Arteettaan haasaa keetti fudhate. Isuma san amma yaalanii yaaliiwwan kana kaa qophimti gannaa kunuyyuu inni qabatamaa tariitii tooftaa bara darbeerraa taphataa gaafa fidattu taphataa kanaaf maaltu mijata kan jedhu leenjisaa wanti ittiin of qoru yookaan ittiin of ilaalu keessaa isa tokkodha. Mala gannaa kanaani isa kana yaale Mikeel Arteetaan. Yaada ati kaafte irratti goolii galchuudhaan baroottan darban Arsenaal tarii bara darbee kan bara darbeetiin ala waggoottan lamaan darban Maanchister Siitiitti aanee goolii hedduu galchuudhaan garee xumuraa turedha. Bara darbe carraa goolii uumuudhaan irratti hanqina qabaa osoo hin taane, carraa goolii uuman san irratti fayyadamuu irratti hanqina goolii galchee ture. Kan bara darbeetirraa goolii 21 hir'ate garuu Arsenaal. Bara darbe gooliin inni galche Liivarpuuliin caalame jechuudha. Kana jechuun carraa goolii uumanii carraa goolii argatan sana garuu sarara peenaalitii keessatti taphataa itti fayyadamutu hin jirre. Kai Havertz yoo fudhatte, goolii 9 galche Pirimeer Liigii Ingilaandiin. Bukaayoo Saakaan miidhamee yoo jiru ammoo qarqararraan kubbaan inni mijeessee kennu, taphataan kun taphataan sarara fuulduraa osoo jiraate, kan akka amma Yookaresh dhufe kun osoo jiraate, yookaan taphattoonni akka Erling Haaland faan osoo sarara peenaalitii san keessa jiraatanii, Arsenaal goolii meeqa galchi isa jedhu irratti tilmaamuun nama hin rakkisu. Odegaard taphataa ija Kevin De Bruyne'titti siqu qabu jettee kaasuu dandeessu, kubbaawwan inni mijeessuu kennudha. Isa kana sarara gidduutti irratti ni qaba. Amma Yookaresh dhufuun isaanii sarara lamaan ammoo Maaduyaakeen dabalataan dhufeera. Hojiin Arsenaal carraa bara darbe uumu daran dabaluu akka qabu, qarqara lamaan kubbaa saffisaan dirqama waliif kennamuudha kan inni qabu. Isa kana Miikeel Arteetaa yaalanii jiru. Direct football isa kallattiidhaan goolii eegdota irraa kaasanii yookaan immoo seet kara duubatirraa goolii eegaa irraa kaasanii qarqara lamaan kubbaa walii kennan kana saffisaan kara fuula duraa akka deemuuf yaaliidha kan isaan kaasanii. Tarii immoo taphattoonni akka Kaayaa Haavaarti gaafa dirree keessa jiran kubbaawwan qilleensarraa akka fayyadamaniif yaaliiwwan rukuttaa rogaatirrallee hojiiwwan biraa, mala tooftaa biraa bara darbeetirraa ittiin yaalaniif hojiiwwan Mikeel Arteettaadhaa isa keessaa isa tokkodha. Isa kanaaf kaleessa Maaduweekeen sochii fooyyee mul'iseera. Akkasuma immoo Kaayaa Haavaarti goolii galcheera. Viktor Yokeresh goolii galcheera. Amma Mikeel Arteetaan maal yaadanii, isa kana akkamitti istaandardii isaa yookaan immoo madaala isaa eegee Pirimeer Liigii Ingilaandiin tokko jedhanii tapha cimaadhaan Maanchiistar Yuunaayitid waliin eegalan isa jiru irratti xiyyeeffatanii waan hojii isaanii kana goolabannatti fakkaata kaleessa isa kanaaf. Egaa booda Pirimeer Liigii keessatti kan kaasu ni ta'a. Kaleessa taphoota michummaa taphatan keessaa taphataman keessaa kan Maanchestar Siitiin Paaleermoo galchii 3-0dhaan mo'ateedha. Maanchestar Siitii illeen bara kana taphattoota jajjaboo, keessattuu inumaayyuu Siitiin ganna kana kilaboota sagalee dhokfatanii taphattoota ciccimoo mallatteessifatan jedhaman keessaa jalqaba irratti garee eeruu dandeenyudha. Kaleessa Paaleermoo goolii 3-0dhaan injifateetii jira. Qophii gannaas tapha ittiin xumuredha gareen Pep Gaardoolaa. Egaa gareen kun bara dorgommii darbe morkataa jabaa ta'uu dhabuu isaatiin keessattuu rakkinoonni turan maali kan jedhu, iddoowwan hanqina qabu irratti taphattoota murteessoo ta'an mallatteessifateeti jira. Tapha kaleessaa irratti wanti dhibu, ganna kana kan mallatteessifatan Tiyaanii Raayinders jijjiiramee seenee goolii 2 galchee jira. Taphataan kun jalqaba irraan seenne ture. Osoo jalqaba irraa kan seenu ta'e kanaa ol gochuu danda'a, si jechisiisuu danda'a taphataan. Kuni daqiiqaa 59ffaaf 82ffaa irratti goolii 2 galchee, daqiiqaa 25ffaa irratti Erling Braut Haaland dursa qabachiise. Waa'ee taphataa kanaatiin wal qabatee waancaa kilaboota addunyaa irratti taphoota sadii walitti aansanii fayyadamanii jiru Pep Guardiolaan. Taphataa Manchester City keessatti yeroo gabaabaa keessatti madaqe ta'es ragaa ba'ee jira kaleessa. Bara kana Manchester Cityin taphattoota itti fayyadamee milkaa'uu ittiin danda'u keessaa Raayanders isa tokkodha. Taphattoonni kanneen akka Maarmush fa'aa ganna darbe kan mallatteessifatanii, sanaan ala taphattoonni haaraan garee kanatti makaman garee kana ceesisuu danda'u jedhamaati kan jiru. Tapha kaleessa waan muraasaa kaasnu. Maanchister Siitiin qophii bara dorgommii kan madaallii gannaa kana qofa taphate. Waancaa kilaboota addunyaati irratti waan tureef hin taphanne ture. Tarii Tijjaanii Reenders kaleessa goolii 2 galcheera. Taphataa bakka Kevin De Bruyne Maanchister Siitiin buufachuudhaan mallatteessifate osoo jennu, Kevin De Bruyne kaleessa goolii 2 galcheera. Naappooliin tapha Naappooliin tapha taphate irratti. Innis goolii 2 galchee, taphataan kun bakka Kevin De Bruyne baay'ee dinqisiifateera. Pep Guardiolaan kaleessa taphataa nu fayyada jennee, ga'umsa addaa qabu jennee itti abdannu keessaa isa tokko jedheera. Taphatichi Serie A keessatti AC Milan akka dhuunfaatti kilabichi gadi haa bu'u malee dhuunfaadhaan goolii 15 taphataa galcheedha. Taphataa sarara gidduu ta'ee goolii hamma kanaa galchee Serie A Italiitiin taphataa cimaa sarara gidduu jedhamuudhaan taphataa badhaafameedha. Taphataa yoo kan ilaaltu ta'e qaaman qallaa fakkaataa garuu jabeenya taphataa qabu waan ta'eef, taphatichi Manchester City tariitii utubuu danda'a jedhameeti kan inni eegamu osoo jennu, Manchester Cityin taphattoonni inni fidate Rayaan Cherkin jira, Rayaan Ayitnuut jira, taphattoota goolii eegaa dabalatee amajjii darbe kan akka Nico Gonzalez fidateera, Husaanoof fidateera, Umar Marmush amajjii darbe Manchester City keessatti salphaadhumatti madaqee goolii galchee, inumaayyuu gooliin inni tokko inni galche goolii hawwattuu jedhamuudhaan kan ittiin badhaafamte keessaa isa tokkodha. Sarara fuulduraa irratti rakkoo akka hin qabne mul'iseera. Taphattoonni akka Barnaandoo Silvas taphattoota salphaa miti. Oscar Bob deebi'eera. Amma Roodiriin miidhamuun isaa Peep Gaardiolaan tarii ammas taphataa kana akka baroottan darbanii san sarara gidduu. Manchester Cityidhaa hanqina akka qabu, ammallee rakkoo wayii tarii Gonzaales bakka san bu'a jedhameeti kan inni eegamu. Darbee darbee garuu taphoota bara darbeeti irratti illee hamma eegame taphataan kun baachuu hin dandeenye Poorto irraa gara Manchester Cityidhaa dhufe. Kanas ta'u kaleessa Tijjaaniin waan wayii Pep Guardiolaadhaaf mul'iseera. Waancaa kilaboota addunyaatti irratti illee sochiin mul'isaatiin ture taphataa Manchester City keessatti dinqisiifatamaa turedha. Taphoota sadeen, keessumattuu taphoota inni irratti taphate keessatti kubbaawwan inni dabarsaatiin ture, haalli inni ittiin taphatu, taphatichi dhugumatti Kevin De Bruyne bakka bu'a jechuudhaan hanga gaafii namoota itti ta'uutti kan inni ga'e. Kaleessa garuu Gaardiolaan illee isa kanaaf ragaa ba'eefii jira. Manchester Cityin taphattoota tamma kaaste kana mallatteessifatee jira. Taphattoonni kunniin taphattoota ga'umsa ajaa'ibaa mul'isaa turanidha. Kilaba keessa turan Rayaan Cherkii kaasuu dandeessa. Nico Gonzalez, Abdulkadir Kusaanov. So taphattoota kanneen mallatteessifachuun garee kana bara dorgommii dhufu morkataa cimaa akka ta'uuf kan eegamudha. Mee gidduutti ergaa sponsor keenya dhageenye immoo jijjiirraan Manchester United dhiyeenya taasise kilabicha hagam fayyaduu danda'a kan jedhuu fi qabxiiwwan biroo kan kaasnu ta'a. Ammas nu waliin turaa isiniin jenna. Burjaajessitoota irraa of eegaa. Teeknooloojii jireenya guyyuu keessan fooyyessuuf kalaqaman fayyadamuun namoota saamichaa fi burjaajii raawwatan irraa of eeggadhaa. Baankii irraati jechuun bilbila isinii bilbilaa, nagahee sobaa agarsiisaa, liinkii balaa qabu yookaan hin mirkanoofne erguun carraa hojii uumna, badhaasa injifattaniirtu jechaa toora moosaajii baankii miidiyaa hawaasaa sobaatinii fi kan kana fakkaataniin burjaajessitoota maamiloota keenya saamichaaf saaxilan irraa of eegaa. Baankiin keenya bilbila bilbilee appilikeeshiniin akka sirratu, fooyya'u yookiin tajaajila kamiifuu gara appilikeeshinii baankichaatti akka gortan kan hin gaafanne waan ta'eef, akkasumas baankiin keenya toora miidiyaa hawaasaa isa sirriitiin ala tajaajilli badhaasa yookiin koomishiniin kamuu akka hin jirre isin beeksisaa, deebii akka hin deebisneef isin hubachiisna. Yaalii burjaajessuu akka kanaa buufata poolisii dhiyoo keessanii yookiin toora bilbila bilisaa poolisii federaalaa 991 irratti eeruu kennaa. Galatoomaa. Baankii Daldala Itoophiyaa. Baankii yoomiyyuu itti of abdattan. Ergaa sponsor waltajjii marii ispoortii keenya Baankii Daldala Itoophiyaati kan dhageenye walitti deebine. Qabxiin tokko kaaste osoo bira darbuu baadhee jedheeti. Rodriin miidhamuun Manchester City ammallee gatii kaffalchiisuu danda'a. Taphataan kun taphataa murteessaadha. Bara inni ga'umsa olaanaa irra ture Manchester Cityin Champions League Awurooppaa fudhatee jira. Waancaa Premier League England fudhatee jira. Waancaa hedduu argatee jira. Innillee badhaasa Ballon d'Or argatee jira. So taphataan kun umrii kanatti miidhamni akkanatti isa qoruunsa dhuguma egereensa kana caalaa badhaasni guddaan Ballon d'Or, injifannoon guddaan kilabaa Champions Leagueedha, milkeeffatanii jiru. Garuu tokko qofa osoo hin ta'in itti fufiinsaan olaantummaa isaanii, cimina isaanii, guddummaa isaanii addunyaatti mul'isuudhaaf akka gargaaruuf taphataan kun egaa gahee leencaati kan baate. Bara 2024 keessa egaa bara miidhamaan dabarseedha. Manchester City illee miidhamee jira. Miidhamni Rodri miidhama isaa qofa miti. Miidhama Manchester City illee jechuu ni dandeessa. Bara kana dabalatee egaa inni miidhamaan jiraachuu dhabuun Manchester City akkasuma garee Pep Guardiola ammallee miidhuu akka danda'udha kan eegamu. Iddoo isaa sanatti taphataan bu'uu danda'u hin jiru. Tasumaayyuu haala qabatamaa amma jiruun iddoo Roodriitti taphataan bu'ee qixa isaatiin sadarkaa isaatti Manchester City ceesuu danda'u hin jiru. Gooliiwwan inni galchu yeroo murteessaa ta'etti garee kana baatee taphataa deemaa turedha. Miidhamni cimaan isa mudate garuu taphataa kana kubbaa miilaa irraa sila yeroo isaaf prime jennu sana, yeroo sadarkaa ol aanaa itti productive ta'e kilaba isaa tajaajilu, ofiis mul'isu, kana caalaa badhaasa garagaraatiif itti qaqqabuu danda'utti miidhamni isa mudate egaa ciminni taphataa kanaa yookiin immoo hamileen taphataa kanaallee akka laafu, miidhamarraa gaafa deebitu performance jalqaba mul'isaa turte sana qixa sanaa mul'isuu dhabuu dandeessa, hin mul'istullee. So Roodriin akkasuma Manchester Cityin rakkachuun isaanii waan hin oolledha kan natti fakkaatu. Garuu jijjiirawwan ganna kana Manchester Cityin kan bara darbee dabalatee taasise, akkasuma immoo carraa waancaa kilaboota addunyaa gargaaramuudhaan garee qindeesse egaa Manchester Cityin fayyadamaadha jennee kaasuu dandeenya. Dhimma biraatti haa dabarru. Osoo jennu har'as Cheelsiin ni taphata waancaa kan Pirimeer Liigii Ingilaand eegaluudhaan dura. AC Milan waliin ni taphata, akkasuma immoo Baarseloonaan ni taphata, Aston Villaan Villarreal waliin, Real Madrid har'a tapha madaalliidhaan ni qaba, Juventus Borussia Dortmund waliin, Liverpool ammoo waancaa Community Shielditiin har'a Crystal Palace waliin ni taphata. Gareen Arne Slot waancaadhaan tokko jedhee eegaluudhaaf har'a tariitii Crystal Palace waliin morkii akkamii taasisas kan jedhu gamanumaa kan eegamu ni ta'a. Dhimma yookaan Sheeshkoo fi Manchester United yoo dabalu. Nee, hin kaasna. Egaa Sheeshkoon taphataa ganna 22ti. Taphataan kun egaa gara Newcastle United deema jedhamee haasamaa ture. Boodarra garuu fedhiin isaa Manchester United ta'uu isaatiin wal qabate, inumaayyuu gatiin jijjiirraa Newcastle United isa fudhachuudhaaf dhiyeesse kan Manchester United caala ture. Fedhiin isaa United waan ta'eef gara kanaatti dhufuu danda'ee jira. Of course, Manchester United kilaba guddaadha. Kilaba seenaa guddaa qabu. Premier League England yeroo 20 shaampiyoonii ta'eeti jira. Taphattoonni ciccimoon garee kana keessatti taphatanii dabarsaniiti jiru. Garee deeggartoota hedduu ta'an qabudha. Garuu bara 2013 irraa kaasee almost waggaa 12 oliif garee simboo san dhabeedha. Waancaa Premier League England fudhatee hin beeku. So san booda tattaaffiin godhamaatii jiru. Waggoota 12n booda even amma jalqabbiin gaariin kilabicha keessa jiraachuu wanti sitti akeeku maalidha? Iddoo shaakalaa ittiin kumatamaatii ture Kaaringtan waggoota dheeraatiin booda paawundii miiliyoona 50n haaromsee dheengadda eebbisiisee jira. Amma iddoon shaakalaa kun komii taphattoota hedduu ture. Ni yaadanna, Kiristaanoo Roonaaldoon CR7 Manchester United gara Real Madrid erga deemeetiin booda, achi gara Juventus, achi booda deebi'ee gara Manchester gaafa deebi'u wanti inni kumate iddoo shaakalaa Kaaringitan kana. Iddoon shaakalaa kuni kanumaan dhiisee deemetu jira. Inumaayyuu sanaa gaditti dulloomee argee jira. So Manchester United rakkoo kana keessaa bahuudhaaf yookiin kufaatii kana keessaa bahuudhaaf wantoonni inni irratti hojjechuu qabu keessaa tokko iddoo shaakalaa sadarkaa isaa eeggate, qixa yookiin sadarkaa kilaboota gurguddoo Awurooppaatiin jiran iddoo shaakalaa san haaromsuu qaba, qixa sana haaromsuu qaba jedhee yaada kennee ture. Egaa abbaan qabeenyaa kilabichaa kan 25% bitatan Raatkiliif kana waan guddaadha kan hojjetan, iddoo shaakalaa kana eebbisanii isaanii fi leenjisaa seena qabeessa Sir Alex Chapman Fergusonidha kan eebbisiise. So kana wal qabatee Daalottis amma booda rakkoo shaakalaa hin kaasnu, rakkoon keenya furameetii jira. So sababni nu dhiyeessinu tokko hin jiru waan jedhu kaasee jira. Sanaan ala taphattoonni duraanii kilabichaa yaada garaagaraa kennanii jiru. Dhugaadha, iddoo shaakalaa kana qofa ijaaruun shaampiyoonii hin taasisu. Hojmaataa fi bulchiinsa kan kee jijjiirachuu, taphattoota kan kee cimsachuu, garee kan kee jabeessuu qabda waan jedhu kaati kan jiru. Sheeshkoo mallatteessifatanii jiru. Mbeemoo, Kuunyaa, taphattoota biroos mallatteessifatanii jiru. Ani Manchester United bara kana morkataa yoo ta'e malee waancaadhaaf garee tilmaamtu miti. Waancaadhaaf ammatti gareewwan guutuu ta'an jiru waan ta'eef. Liverpool garee shaampiyoonii ta'edha. Daranuu garee of cimsee dhiyaataa jirudha gareen Arne Slot. Taphattoota bakka hanqina qabu hundattuu taphattoota haaraa ciccimootaan mallatteessifatee dhufeetii jira. Sanaan alaa waggoottan sadan dabarsine morkataa cimaa liigichaa kan ture Arsenal taphattoota kanneen akka Gyökeres fa'aa mallatteessifateetii jira. So Manchester City dura irratti kaasaa ture taphattoota inni mallatteessifate. Kanaaf Manchester United akka waggoottan dabarsine sadarkaa 15ffaa, 16ffaa, 10 gadi xumuruu jalaa ba'e. Inumaayyuu Ooptaan maal jedhe? Manchester United bara kana fooyya'insa agarsiisuu danda'a. Fooyya'insi isaa kuni sadarkaa amma shanaffaatti isa xumursiisuu danda'a waan jedhudha kan kaase. Egaa Ooptaan yeroo baay'ee artificial intelligenceedhaan deeggaramee xiinxala kubbaa miilaa irratti yookiin ispoortii irratti kan kennudha. Ragaa walitti qabuudhaanis wantoota garaagaraatiin qindeesseeti kan tilmaama isaa kaa'u. Manchester United amma sadarkaa shanaffaatti xumuruu danda'a waan jedhu kaaseeti jira. Egaa kuni waan guddaadha. Sadarkaa 15 irraa shaniin xumuruu jechuun jijjiirama guddaadha. Waggaa itti aanu hanqinoota kan kee ilaaltee bara kana maaltu akka hanqinaatti ture, akka gareetti, akka walii galaatti kan jedhu san yeroo itti aanutti fooyyessuu waan dandeessuuf, kanaaf akka gareetti sochiin jiru gaariidha jennee kaasuu dandeenya. Garuu Sheeshkoon gara Manchester United dhufuun maal jijjiiruu danda'a waan jedhu waan muraasa kaasa. Football is unpredictable yookaan immoo kubbaan miilaa tilmaamuuf rakkisaa isa ta'e keessaa isa tokkodha. Manchester United bara darbe sadarkaa 15ffaan xumure. Bara kana shaampiyoonummaa irraa ni dhoowwaa osoo hin taane tarii morkattummaadhaaf itti ulfaachuu danda'aadha. Amma. Hojii cimaan Maanchister Yuunaayitid bara kana hojjete keessaa maalidha isna jedhu irrattii fi Pirimeer Liigii Ingilaandiin akkamiin warra kaan waliin morkataa jabaa ta'ee dhiyaachuu danda'a yaada jette irratti, keessumattuu Yuunaayitid ganna kana maal hojjete, eessatti immoo hojjete isa jedhu irratti yoo kaafnu ta'e, tariitii Beenjaamin Sheeshkoo kaleessa mallatteessifateera. Taphataa umurii 22ti. Taphataan kun paawundii miliyoona 74 ta'a maallaqni isaa waliigala kan isatti ba'e. Kana jechuun Maanchister Yuunaayitid ganna kana sarara fuulduraa irratti hojii isaa hojjetaatiin akka rakkoo sarara fuulduraa irratti goolii galchuudhaaf qabu itti furuudhaaf hojjete kan namatti agarsiisu. Taphattoota sadii kan bara darbe mallatteessifate Diyaagoo Leewoon waliin taphattoota afur, walumaa gala taphattoota sadii mallatteessifate kana paawundii miliyoona 200f miliyoona 4 ta'a Maanchister Yuunaayitid kan Beenjaamin Sheeshkoodhaa dabalatee kan inni baase. Amma Maanchister Yuunaayitid hojiiwwan ciccimoo inni hojjete keessaa kana booda sararri fuulduraa isaa hanqina akka hin qabne ifatti kan itti agarsiise, gamaa fi gamanaan, bitaaf mirgaan Maatiyaas Kuunyaa fi akkasuma immoo Biriyaan Embeeboon jira. Taphattoonni kunneen lamaan kubbaa minjeessuu kennaa, kara dugda duubatitti Bruno Fernandes utubaan sarara gidduudhaa jira Maanchister Yuunaayitid keessa. Beenjaamin Sheeshkoon taphataan sarara fuulduraa hojjaan isaa dheeraa, qaamaan immoo jabaa, saffisa guddaa kan qabu, kubbaa immoo sarara peenaaliitiitiin ala fagoo irraa dhiitee galchuudhaan sadarkaa Awurooppaatti amma yeroo ammaa kanatti sarara peenaaliitiitiin ala kubbaa dhiitee galchuudhaan sadarkaa jalqabaatirra jira. Sarara peenaaliitiitiin ala kubbaawwan inni galchuun. Taphataa kana Maanchister Yuunaayitid kaleessa kan inni mallatteessifate. Kana alatti tariitii yoo kan milkaa'uuf ta'e Kaarlos Baaleebaa mallatteessifachuu sarara gidduutti irratti Maanchister Yuunaayitid hojiirra jira. Ruubeen Amooriim amma waan isaa ta'u wayii Maanchister Yuunaayitid isa fakkaatu sirrii garee homaatuu hin komatamne kanan hanqata hin jenne wayii waan qabatanii dhufan kan inni jiru. Akkuma tuu kaafte, Pirimeer Liigii Ingilaand injifachuuf dhiisuudhaaf morkattoota kan gareewwan kaanii waliin Liibarpuul maallaqa hamma isaa bara kana kan ganna kana baasee hin jiru. Cheelsiin bara darbirraa qindaa'ee waancaa kilaboota addunyaati irratti ittiin of madaalee jira. Arsenaal baroottan 3 darban sadarkaa lammaffaadhaan waancaadhaaf dhiyaatee dhabe. Yokoreesh sarara fuulduraa irratti dabalateera. Maanchister Siitiin bara darbe kufaatii mudate keessaa bayyanatee dhufuudhaa fi sarara gidduutti irratti akkasuma immoo qarqara irratti taphattoota dabalate jira. Kilaboonni biroo kanumti akka Tootinam mataan isaanii kan akka Niwukaasil ammoo morkattoota jajjaboo qabxii sirraa fudhachuu danda'an keessaa isa tokkodha. Maanchister Yuunaayitid haala kanaan akkamiin maal fida Beenjaamin Sheeskoo isa jiru irratti, taphatichi goolii hedduu galchuudhaan dargaggeessaa sadarkaa Awurooppaatti top 5 warra jedhaman keessaa taphataan hamma isaa liigota shanan keessatti goolii galchee jiru. Waggoota 2n darban goolii 39 galcheera. Maanchister Yuunaayitid keessatti kan taphataatiin jiru Hooyilund waggoottan 2n darban goolii 26 galche, goolii 19n Beenjaamin Sheeskoon isa caala. Sarara bakka isaa kanatti taphata kan jedhamu. Iddoo qabachuudhaan taphataan kun Beenjaamin Sheeshkoon Hooyilund irra dachaa caala. Taphataadha fuula fuula walitti dhufuudhaan taphataa nama tokkoon walitti dhufan irra caalee qaamaan hojjaa isaa kana fayyadamee, akka ati jalqaba kaafte waa'ee Zalataan Ibraahimovic sanii kaase, qaamaan jabaa ta'uusaa inumaayyuu fakkeenya akka Zalataan Ibraahimovic taphataa fudhatamuudha qaamaan jabaa kana ta'uudhaan. Isa kana Maanchister Yuunaayitid dabalateera. Kanaaf Maanchister Yuunaayitid bara dhufu garee jabaa wanti isa ta'u tariiti rakkoowwan darbee darbee dogongora Onaanaan goolii eegdota irratti uumu, taphattoonni akka Kaasamiiroodhaa ammas achi keessa jiraachuun bara kana of fooyyessee jira jedhamaatiin kan inni jiru. Kanaan alatti taphattoota hin barbaanne of keessaa geggeessadha kan inni jiru. Garee isaaf ta'an qofa, amalaa, naamusa, kabaja kilabichaa warra eeganiin garee kana ijaaruudhaaf Ruubeen Amooriif hojiin hojjetan, Beenjaamin Sheeshkoon taphataa dargaggeessa kana dabalachuun isaanii sarara fuulduraa Maanchister Yuunaayitid Old Trafford kana booda qe'ee injifachuudhaaf kilabootni hundi deeman osoo hin taane ammaan booda kilaba gaafa achi deeman sodaatan ta'uusaa ni mirkaneessa jedheen tilmaaman. Haala taphattoota kanneen goolii 48 galchan taphattoonni kun sadeen walirratti bara darbe kana. Biriyaan Imbaamoon goolii 20 galcheera. Maatiyaas Kuunyaan goolii gara 15 galcheera. Sheeshkoon goolii 13 galche liigichaan qofa jechuudha. Goolii 48, Maanchister Yuunaayitid goolii 44 galche warreen gaddaa. Taphattoonni kunneen gaafa walitti dhufanii hammam qindoomina Maanchister Yuunaayitid akka jijjiiran kan namatti agarsiisudha. Saffisa qaba Beenjaamin Sheeshkoon. Sa'aatii tokko keessatti giddugalaan kiiloomeetira 35.7 ol dirree keessa uwwisa fiiga taphatichi jedha. Sa'aatii tokko keessatti hammam taphataa cimaa akka mallatteessifate namatti agarsiisa. Kanas ta'u Jimaata dhufu Pirimeer Liigiin Ingilaandi ni eegala. Maaltu mudata kan jedhu gamanumaa morkiin kilabootaa kan eegamudha.